Kun raadiyoo burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromooti. Raadiyoon burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo torbanitti guyyaa 3 jechuunis gaafa kibxataa, jumaataa fi dilbata akka lakkoofsa Oromiyaatti sa'aatii 6 PM yookiin akka lakkoofsa Westerniitti sa'aa 12 PM'tti tamsaasa kallattiin waan isin biraan geenyuuf ilmaan Oromoo addunyaa mara keessa jirtan akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Kana malees tamsaasa kallattii keenyaan alatti karaa toora YouTube'ii eejensii tajaajila burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromootiinis nu argachuu dandeessu. Eejensii burqaa oduu jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoorraa. Jaalala keen dirmamaawe onneen kiyyaadii garooba barbaacha keessa gadi teenye yacha bu'een tabbayaaba baalla manaa qabi woobo waala garraa mogoriitti mogorsee na qabeessa iddoo lafee lafa jaare of beektaaf namni si beeka kootu sanyii bakarwaare nagama. Bakko guutuu halagaadhaan sarbamne keessi keenya nu madaa'e itti keenya himimaani angalaafee isaanii gubu fayyuu keenya garaani kan madaa'e almaan biyya kaanee falmaachuu wayyaa nu malee jiru abbaan Oromoo geerargeerrannaan jettu meeqa eegtalee luree akkamiin daganna hirbuu kashinnii akka gammoojjii Sumaalee. Kayo boballe sukali kenya bakka tokkotti awwaale kunoo yoon banne yaa shibtaa Sumaalee wobonni biqilee achumarraa keessatti finne uwwise nagaatti daganni ashama kan jirtu sanyii magarsaa barii kana boomaa mitikku ayyaanni Oromoo jira diinni sinitti buutu yaa ijoollee wobookooti hundumtuu raadiyoo Mana mate roja besa, udara mani bolesa, abakutuwa kubesa. Emole ya garbachisa, wale matu gatiza. Emole ya garbachisa, wale matu gatiza. Ode vale ya karini, kujari pitata, kujatama pitagarini, yara bagawe, nandola la badini dia, mareo dweja baga babia. Beeksisa raadiyoon burqaa oduu haala yeroo ammaa sosochiin jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti adeemsisaa jiruu fi qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaa maalirra jira kan jedhu sosochii waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana duula irbuu shinnigaa jechuun eegalame kun faayidaan irraa maaltu argame kan jedhu ilaalchisee dubbi himaa wal waraansa adda waraana waliigalaa waraana bilisummaa Oromoo jaalboonsaa dhugaasaa laggasaa waliin Gaaffii fi deebii gaafa roobii jechuun adoolessa 10 duwwaa 7 galgala akka toora sa'aa Oromiyaatti sa'aatii tokkotti yookiin lakkoofsa sa'aatii biyya alaatti sa'aatii 12tti waliin gaaffii fi deebii waan taasisnuuf ilmaan Oromoo hundi keessan toora marsaariitii raadiyoo burqaa fi jaarmiyaa waraana bilisummaa Oromoo jechuunis yuutuubii, feesbuukii fi karaa toora teelegiraam keenyan akka nu hordoftan kabajaan isin gaafachaa. Toora miidiyaa hawaasummaa keenya laayik sheer gochuu hin dagatinaa jenna. Raadiyoo burqaa oduu irraa. Lalabanne Qabsaa'onni iyyanne lalabanne nu qabsaa'onni iyyanne nutti dirmada nu jabeeyta nutti dirmada nu jabeeyta isoo yeroon hin dabarree nu jedhama nutti dirmada nu jabeeyta nudirmada nu jabeeyta isoo yeroon hin dabarree nu jedhama.
Ijan turu Boruti Katiwaru Boruti Katiwaru Rakkabai sojiru nunjalan Boruti Katiwaru Boruti Katiwaru Rakkabai sojiru nunjalan Lallabane Nukabsawoni iyane Lallabane Oromotatti iyane Nutirmada Nujabeita Nutirmada Nujabeita Kabotten shenoine Nutirmada Nujabeita Nutirmada Nujabeita Kabotten shenoine Lallabane Nukabsawoni iyane Lallabane Nukabsawoni iyane Nutirmada Nujabeita Nutirmada Nujabeita Ito yaron intabare Kamili murame Ajiraju frakame Kai solalu ijjame Kaifni guyya ittidame Kalalise roba galmo Kalalise roba galmo Kanurra indagane Kalalise roba galmo Kalalise roba galmo Kanurra indagane Lallabane Sawoni iyane Lallabane Sawoni iyane Nutirmada Nujabeita Nutirmada Nujabeita Ito yaron tabare Nutirmada Nujabeita Nutirmada Nujabeita Ito yaron tabare
kophee qarsiisanii dhabaa akka jawween nu littinee kophee qarsiisanii dhabaa akka jawween nu littinee kinina sumuni takka dhabaa dhukkubsannee akkan tuunee dhaamsa keenya dabarfanne dhaamsa keenya dabarfanne akka booddee jedhunee nuun jedhan dhaamsa keenya dabarfanne dhaamsa keenya dabarfanne akka booddee jedhunee lallabanne Oromootatti iyyanne lallabanne qabsaa'onni iyyanne nutti hirmadha nu jabeessa nutti hirmadha nu jabeessa isoo yeroon dabartee nutti hirmadha